Araggaa aduun bilisummaa uummata kanaa bahuu jalqabdee goota ta'uuf kan dhufummoo baay'eetu lakkaa'amaa jira biyya kana keessatti. Kaan qabsoo qeerroo kanaatiin feestaaliif maal isaa fudhatee kan mana hidhaatii bahe. Mana hidhaatii bahee bilisummaa isaa argateetu har'a mootummaa keenya reedii kulgochuudhaaf mootummaa irratti mootummaa hundeessee baala taraa baala daraa deemaa kaaf moggaasee deema. Yaadawwan finxaalessummaa akkasii gonkumaa fudhataman qaban akka isaan sirraan akka isaan iddootti deebi'an qabsoo karaa sirrii gaggeessuu danda'utu nurra jiraata. Eenyummaan ummatichaas kabajamuu qaba. Paartiin akkasittiin socho'u aadaa keenya, duudhaa keenya, eenyummaa keenya, lafa keenya amma hin kabajnetti Oromiyaa keessatti socho'uu hin danda'u. Bilisummaanis osoo dinagdeen of hin cimsine ulfaataadha. Nuti warra kaleessa keessa jiraatu qofa osoo hin taane egeree keenya tolfachuuf of qopheessuu qabna. Kanaaf ammoo carraa jirutti fayyadamnee hojjechuun industirii fi qonna keessatti hirmaachuu aadaa hojii keenya geeddaruu ce'uu qabna jedhan Obboo Addisuun dargaggootaaf wayita dhaamsa dabarsan. Sabboonummaan Oromummaa kaleessa falmii keessatti mormii keessatti akka itti deeme qaba. Sirriis ture akka itti deemame sun. Boqonnaa sana injifannee waan cufne seenaa sana deebinee ediit godhuun hin danda'amu. Seenaan sun akka seenaatti ta'u sabboonummaan keenya garuu amma argachuudhaan ifuu danda'utti irra jiraate jechuudha. Barataa yoo taate barataa cimaa yoo ta'etu sabboonaa ta'uu jedhamuu qaba. Waa'ee Oromoo dubbachuu qofaan seenaa kaleessaa diffaa hin godhuu qofaan isa xiinxalanii kaleessa keessa jiraachuudhaan otoo hin taane fuulduraaf egeree keessa jiraachuu yaaduudhaan tarkaanfachuu danda'utti nurra jiraata. Waa kalaquudhaan ifuu danda'utti nurra jiraata jaalalli saba keenyaaf qabu. Wadiif Obboo Addisuu Araggaa eeqitiin Oromoon injifatee har'a ga'e tokkummaa Oromoo hooggansa haaromsaatti lallabamaa ture sabboonummaan cimu yaada mo'ataa qabannee ba'uu fi wareegama abbootii fi ilmaan keenyatiin dhaloonni kunis injifannoo dhiiga isaatiin argate eenyumtuu harkatti busheessuu hin qabu.